Radio gafarakina Abdin ko yero dukanau Yonku fesa na chitina fu Arkisa ken kalafa kau Nati gorte na marisiste Fedi ko marana brawata Galatan ku se ofar kakaba O fuddu arsa ko galata Dagaddu anjada leke Sati fanno tira wate Ali dagari na barjonte O fiya doftu afferamte Si fankenna arsa foli gare Ulma ketu nanchalli sisu Si matu intu fatu weduko Nanna bewan si bobo chisu Si fanken narsa foli gari Ulma ketu nan challi sisu Dargara ko yero mudjama Selim mashan ko si ebisu Sabatem ko dako Ofidu te na jirachiste Srebani so wantu panne Lukbuku fa Yusuf obside Naftera ta jajillike Hijakun argeritti kufi Alaba gil kasid mullisa Mandar perra si chiti fufi Dagattu anjala leke Sati fanno tira wate Ali dagari na barjonte Ofi adoftu afferamte Si fanken narsa foli gare Ulma ketu nanchalli sisu Si matu intu fatu weduko Nanna bewan si bobo chisu Si fanken narsa foli gari Ulma ketu nan challi sisu Dargara ko yero mudjama Selim mashan ko si ebisu Na yadadda yomu indagaddo Ipina ke geta samane Dadda binke sonan kalila Gatini sabasun argamne Anis madale je channabe Olma ke kananar rabasu Wabi lubbu ko gafa dua Narom tu si tiada nambasu
dagaddu wanjala leke isati fanno tirawatte ali dagari na barjumte ofi adoftu afferamte si fankenna safoni gari ma ke tunan challisisu si matto into fatu eduko nanabe wansi bokochisu si fankenna safoni gari ma ke tunan challisisu dargara ko yero mudama selima shanko si ebisu nafta era mi chominike na chesi sera malkadua lolli koyo na tedumate gargar sake na ndamwa kallati softa yo jijire dinni kona ratin milkomu gargara ko ansine bisa makan kena fagala tomu dagaddu wanjala leke isati fanno tirawatte ali dagari na barjumte ofi adoftu afferamte si fankenna safoni gari olma ke tunan challisisu si matu intu fatu weduko nanabe wansi bokochisu si fankenna safoni gari olma ke tunan challisisu dargara ko yero mudama selima shanko si ebisu gafa yanne waqa bakka sinjirtan undu matte sinni fa bayatu ordofton pop channel ethiopia kasuma sagale kana kara media wasuma gara gara ti agauta charra kan argatan undu tike sina kamjirtu waqay ngudda kala te fanna ras dubisa akawli ojinin ilallu jiro wanu fkenne fi dubbin harra sinif qabade iade yada yo sa hertu to dubisen sana bodde kadata godanna yanni jo dubbi sagale waqayyo arran qabadde isini piyadde macafa yaiqob boqonna sadila kobsa kuda jarra kan jiruda hanno rerga koti nan dubbi sakajeda la faina fani fo fitu manjuru hamma camni wanti amanon dinu zira jeda ngaran garuma ge undu ma sagale te fanna ati gari wanta te harras fulage duratti jirata sagale te fatu jirata sid aga wannu gote barabara makanke ebifamu ega mogofta yeroka naifa sagale ke ti akanu vlatu kanitina malake nya kajilchinu kanitin karake nya ifs nu ifsitu fanami lake nyas akan gufanet ya gofta ifa dubbi ke ti akanu ifsitu jalale ke ato yeroka na ati umfaddu wan age nyu nu fkenni makake jidi amen yada nura kanatina nufa mata dure dubbi saati garu akazede makati moggasera lafaina fafi ofittu manjuru mo jedan lafaina fafittu manjuru wala majra akuma namma dubbi se erga yaiko bokonna sadi la kosa kuda jarati yonti yefade yu yaiko bi wani sinibu tokuma jalala kristiano ta irat bayeti yefade erga barrefameda macamni yaiko yero to kolama jenne qannu garu tokuma jalal barbaajisaada jede dubba to sontane tokuma jalala wanto ta mi dudandani ballesan ratati ye fata yaiko adara ka sin dubistan assignment ni sini kenna yondande sute to kolama sadiyetani sababota sana akabektani haragaru isa tokko
mata duree godhee filadheera hinaaffaaf ofittummaa akkuma yaa'iqoob walitti qabee ibsuttan walitti qabee ibsuu yaala. Lammaffaa waan yaa'iqoob dubbate utuun hin dubbatin darbuun barbaadu. Irra deddeebi'ee dubbata dubbisaa waan ta'eef dubbii baay'ee ifaa ta'een ergaa dubbachuuf ka'e ibsa waan ta'eef. Mee boqonnaa 3:16 boqonnaa 3 keessatti 14 yeroo ol deebinee dubbisnu akkas kan jedhu argina. Garaa keessan keessatti naaffaadhaa ofeettummaas yoo qabaattan garuu akka ogummaatti ittiin of hin jejinaa dhugaa irratti soban dubbatinaa jedha. 15 ogummaan akkasii kun isa lafa irraati kan yaada fooniiti kan hafuuraa maati malee waaqa irraa isa gadi bu'e miti jedhan nama sodaachisa. Garaa keessan keessaa ogummaan akkasii yoo jiraate ogummaadha jettanii ittiin of hin jajina. Ogummaan akkamii hinaaffaadhaaf ofittummaa garaa keessan keessaa qabaattanii sana garuu dhoksitanii dhugaarratti soba dubbachuu yoon dandeessu ta'eef ogummaadha jettanii ittiin of hin jajina jedha. Ogummaan akkasii maddi isaan isinittan maalidha yaa'iqoob? Biyya lafaa keessaa argamaa, yaada foonii keessaa argamaa, kan hafuuraa maatii waaqayyo isa kennu miti. Akkas taanaan isa kamira inni waaqayyo kennu? Inni waaqayyo kennu akkamii kan jedhuuf yaa'iqoob humtoo ofiisaati deebii laata? Al tokko tokko keessumaan daa'um hinaaffaa irratti namoonni hin dogoggoru. Sababni isaa hinaaffaan amala waaqayyo keessaa isa tokkodha. Lammaffaa namoonni akkuma keenya hojii waaqayyoo hojjetanii darbaniif jiraatanii darban an waaqayyoof nan hinaafaa jedhanii dubbatanii darban dhuguma. Warra akka Iliyaasfaa an siif hojjetaa hinaafaadhaa jedhanii dubbatanii beeku. Waaqayyoos waaqayyoo ana isa hinaafaa waaqa keetii jedhee Israa'elitti dubbatee ture. Addanatti immoo yaa'iqoob hinaafaan jiraa kan biyya lafaa keessaa dhufu, kan biyya lafaa biraa maddu, kan seexana biraa maddu, kan foon keenyarraa kaanee hinaafnu jiraa akkamittiin beeku? Deebii qabaa macaafni yaa'iqoob. Yaa'iqoob boqonnaa 3:17 irratti akkas jedha. Ogummaa waaqa irraa garuu hundumaa dura qullaa'aadha. Tokko akkasumas naga qabeessa 2 garraamiidha 3 of kennaadha o'aan ija gaariidhaanis guutuudha garaa irruun of argu dhabuunis keessan jiru. Amma gaa baalaansii hinaaffaa waaqayyoof qabnu kanarra dhaabbachiisuun baay'ee murteessaadha. Hinaaffaa nuun waaqayyoof qabnaa jennu kan qulqullaa'e miti yoo ta'e 2 nagaa kan hin laanne yoo ta'e 3 garraamii waaqabeessa yoo ta'uudhaa baate rakkina qaba. Yoo kanaan madaalamuudhaa baate baay'ee rakkisaadha. Yoo kanaan madaalamee kufee isa seexanii kennuudha. Yoo kanaan madaalamee kufee isa nu keessaa maddeedha. Inni immoo cubbuu. Ergan kana jedhee gara 16:6 isin deebisa. Isaa hundee handhuura mata duree kootii ta'e. Lafa hinaaffaaniif ofittummaan jiru hamma camni wanti hamaanis hundi nuuf jiraadha. Hamma camaa isinitti dubbadheera. Tokkummaaf jaalala kiristiyaanotaa wantoota miidhan irratti xiyyeeffatamee barreeffame baay'ee isaa kitaabni yaa'iqoob isiniin jedheera. Inni baay'ee sammuu koo fudhateef akkan mata duree kana isiniif qooduuf na kakaase garuu inni yaada ijoon baay'ee na dhinqe hamma camni lafa jiru isuma caalmaayyuu wanti hamaan hundumtuu achi jiraadha. Garaa hinaaf garaa ofittummaan guute keessa hamaa hundumaa buufata. Kana beeknetti of eeguun baay'ee ogummaadha. Beekumsa. Mee ilaallu namni akkamittiin akka cubbuun oomishame akkamittiin akka cubbuun argame hundee masaarraa kaasnee yoo dhagnee dubbisnee ilaalle hinaaffaaf ofittummaarraa madde. Isaayyaas boqonnaa 14 keessatti akkasuma Hizqeel boqonnaa 28 keessatti Luusifer ergamaan qulqulluun ergamaan waaqayyoof hojjechuuf waamame akkamittiin akka inni kufe macaafi nuuf ibsa. Hizqeel boqonnaa 28 dubbisaa sirriitti akkasuma Isaayyaas boqonnaa 14 sirriitti dubbisa. Garuu isa iddoo tokko otoo hin dubbisiin hin darbu. Isaayyaas boqonnaa 14:13 akkas jedha. Ati garaa kee keessatti ani gara bantiiwwan waaqaatti ol nan ba'a. Hojjoota waaqayyo gararraas teessoo koo nan dhaabbadha. Tulluu iddoo walgahiidhumaa gara bitaa jiru irras nan ta'a jette jedha.
waan baay'ina ajaa'ib iddoo kana waaqayyo garaa Luusifer keessa isa jiru dubbate durse ati garaa kee keessatti akkasitti yaaddee urjoota waaqayyo gararraattan ol ba'aa iddoo teessoo waaqayyootu naaf mala jettee yaaddee jedhaan garaa kee keessa jira kun sadarkaa yaadaatti. Kitaaba abbootaaf raajota jedhu tokko yeroon dubbisu waanuma kana dhugoomsu tokko kitaaba caafamee jirutu argina. Dhugaa amanamummaa fi qajeelummaan hinaaffaa fi ofittummaa waliin onnee isaa keessatti wal'aansoo wal qabaa turaniidhaan ergamaa kufe sana jalqaba yaadni hinaaffaa ofittummaa gaafa isatti seenu garuu dhugaan inni kaleessa beeku amanamummaa waaqayyo kaleessa isaaf kenne qajeelummaa waaqayyo kaleessa isaaf kenne keessa isaatii wal nyaachuu jalqabani jedhee dubbata kitaaba sanarraa. Luusifer ergamaan jedhamu kun ergamoota samii caalaa aboo qabaatu illee aboo kennameefitti quufuu dadhabe. Ulfina isaa abbaan inni bara baraa ilma isaaf kennetti hinaafuudhaan dura bu'aan ergamootaa kun aangoo Kiristoos qofaaf malu argachuuf dharra'e hinaafe. Gaaffin akkas jedhu sammuu Luusifer keessa sammuu ergamaa hin kufin jiru kana keessatti akkas kan jedhu gaaffiidhaan guutame. Olaantummaan maaliif Kiristoosiif kenname? Maaliif anaa ol ta'ee gaaffileen jedhan keessa isaanii keessa Luusiferiin guute? Gaaffii keessa isaa guute kanaafis deebii laate. Hinaaffaa inni Kiristoos irratti qabu akka jabaatuuf Luusifer garaasaa iyyame. Sana booddee adeemsa jiru macaafni qulqulluun akkas jedhee ifa nuuf kenna. Macaafa mul'ataa boqonnaa 12 lakkoofsa 7-8 yeroo dubbisu baay'ee garaan koo nagadda. Kana booddees waaqa keessatti lolli ka'e. Iddoo takkaa namni wal lolee hin beekne keessatti, iddoo takkaa namni jaamaati wal ilaalee hin beekne keessatti garuu lolli jalqabe jedha. Kanaafidha kan Yaaqoob silaa hamma camat jiraa, hamma hundumaa jiraa kan inni jedhuuf kanaafidha. Luusifer keessa hinaaffaa bulee ofittummaa bulee sun immoo waaqa irratti lola jalqabsiisee jedhaan. Sana duwwaa miti amala ergamaa kufee kanaa yeroo nuuf kaasu macaafni qulqulluun wanta kan biraa nu barsiisa. Gara xumuraatan dubbadhu. Ergamaan kun Luusifer kun waaqarraa akka inni gad darbatame macaafni nu mul'ata irra deebi'ee nuuf ibsa lakkoofsa 8 irratti. Waan isin dhibu macaafa mul'ataa irraa yeroo dubbisnu bineensichi mirga hin arganne deebi'ees isaaf ergamoota isaatiif waaqa keessatti iddoo hin argamneefi jedhaan yeroo iddoo kana irra keessaan dubbisnu lola ka'e irratti ergamaan sun mo'atamuu duwwaa waan irratti xiyyeeffate fakkaata. Waanuma lola sana keessatti injifachuu dadhabeef waan waaqarraa gad darbatame fakkaata yoo irra keessa isaa dubbisne. Akkas duwwaa miti garuu maal qaba malee ergamaan Pheexiroos irra deebi'ee waa'ee ergamoota waaqarraa gad darbatamanii yeroo ibsu waaqayyo ergamoota iyyuu warra cubbuu hojjetan gad darbatee jedhaan. Lola irratti mo'ataman duwwaa osoo hin taane cubbuu hojjetee nan gad darbateedha ergamaan kun. Hisqeel raajichi immoo akkas jira. Hisqeel boqonnaa 28 lakkoofsa 16 yeroo dubbisnu jallinni si keessa guutee cubbuus hojjettee jedhee amala ergamaa kufe kana dubbata. Ati maal hojjettee? Jallina hojjettee cubbuun si keessa guute. Tokko duwwaatti kufte miti, hinaaffaa duwwaa hinaafte miti, ofittummaa duwwaa miti, ati cubbuu hundumaatti kufteetti hin jira Hisqeel. Iddoo kan biraatti yoo waa'ee sobaa kaasne. Macaafni qulqulluun ergamaa kufe kanaan isa jalqaba sobeedhaan yoo har'a waa'ee du'uu waa'ee ajjechaa kaasne nama jalqaba nama ajjeesee jedhe macaafni qulqulluun kan inni maqaa dha'u Luusifer isa waaqarraa kufeedha. Garuu ka'umsi isaa hinaaffaa ofittummaa. Cubbuu kana hir'isanii cubbuu kana dhoksanii wajjin jiraachuun har'as rakkina qaba. Ni jalqabaa tokkummaa kiristiyaanotaaf hin ta'u. Waldaa keessatti waaqeffannu keessatti rakkootu uumama utuu hin jaallatin. Inni lammaffaaf inni kan biraan baay'ee ulfaataan hamaa hundumaatiif saaxi lama garaan hinaaffaa baatu garaan ofittummaa baatu. Seexanni al tokkotti cubbuu hundumaaf jilgeenfate
alto kotti cubbu hundumaatti kufe akkasuma gara lafaa dhufe nama yeroo dogoggorse seexanni mata duree kanaan nama kuffise. Macaafa seeraa uumamaa boqonnaa shan yeroo dubbisnu isin ija mukichaa irraa yoo yeroo nyaattan iji keessan akka banamu hamaa fi gaarii beekuudhaanis akka waaqayyo akka isin taatan waaqayyo beekaa jedhu. Akka waaqayyo akka isin taatan naa ajaa'iba dubbiin kun. Akka waaqayyo akka isin taatan waaqayyo beeka. Kanaaf iyyuu nyaadhaatii akka waaqayyo taa'a. Waan ta'e tokko keessa isaaniiti dammasse. Barsiisa ta'e tokko keessa isaaniiti dammasse. Hinaaffaa keessa isaaniitti naqe. Akka waaqayyo ta'uuni isiniif ta'a ture waaqayyo moo kana hin barbaanne jedheen waaqayyo irratti akka isaan hinaafan waaqayyo irratti akka isaanii ija isaanii ol fudhatan ofittummaan akka keessa isaanii buluuf garaa isaanii saaqee barsiisa hamaa kana garaa isaaniitti dhangalaase. Kanaaf kitaaba ejjennaa gara kiristoositti geessu irraa jechi baay'ee natti tolu tokko namni yeroo cubbuutti kufee humni isaa irraa sokkee ofiisaa jaallachuun iddoo waaqayyoon jaallachuu bu'ee namni jalqaba ofiisaa jaallachuutti kufe ofiisaaf jiraachuutti kufe ofiisaaf hinaafuu ofiisaatiif ofittummaadhaan waa qabachuutti kufe jaalalatti addaan ba'e. Mee amala ergamootaaf waaqayyo gidduutti rakkina uumse kana ilaalleerra yoo xinnaate ergamaa kufeef nama gidduutti akkamittiin akka cubbuun seene waliin ilaalleerra namootaaf namoota gidduutti gabaabsinee haa ilaallu. Macaafa seeraa lakkoofsa boqonnaa 12 lakkoofsa 2 yeroo dubbisnu macaafni qulqulluun akka jedha. Waaqayyo Museedhuma duwwaatti dubbatee nuttis immoo dubbateera mitii jedhan waaqayyo yommus kana dhaga'e jedhan. Iddoo kana haasaa nama lamaatu jira. Haasaa Miiriyaamiitii fi haasaa Arooniin argina. Aroon akkas jettee Miiriyaam akkas jettee Aroonitti dubbatte. Waaqayyo koo Musee duwwaa waamnee, Waaqayyo Musee duwwaatti hin dubbannee, anaaf sittis dubbateera. Kanaaf waan Museen beekamtii argatu kun maaliin nu caalaa jechuutti dhufti. Haasaan kun haasaa hinaaffaati. Haasaan kun haasaa ofittummaati. Musee irratti hinaaffaaf ofittummaa ka'e nutti argisiisa macaafni qulqulluun. Kitaabaan sila maqaadha irraa yeroo waa iddoo kana ibsu kitaaba sanarraa akkas jedha. Hafuurri wal fakkaataan jalqaba samii keessatti fincila kaase onni dubartii Israa'el keessa seene. Akkasumas fincila ishee keessatti nama ishee duukaa dhaabbatu argachuuf yeroo ittiin fudhanneedha. Hafuurri jalqaba ergamaa samiitii kufe sana keessatti argame. Hafuurri fincilaa sunii dhufee eenyuun seenee Miiriyaamiin seenee. Hafuurri wal fakkaataan jalqaba ergamaa samii sana kuffisee fincila kaasu sun dhufee dubartii Israa'el kanatti seenee. Achumatti immoo dhaabbanne baay'ee na ajaa'iba tuqaan inni itti aanu. Akkasumas immoo fincila ishee keessatti nama ishee duukaa dhaabbatu argachuudhaaf yeroo ittiin fudhanne. Amala namootaa keessaa wanti baay'ee ajaa'ibsiifadhu isa namoonni dafanii nama deeggaruuf ariifatanii isa namoonni nama wajjin harka kaasantu na ajaa'iba yeroo baay'ee. Itti yaadnee ilaallee murteessinee waan ta'e itti seenuun baay'ee barbaachisaadha. Aroon Miiriyaamiin immoonni yaada isheen kaasetti dhaqeematti gala. Waan isheen kaase kun immoo hafuura hamaa biraa kan itti ergame, hafuura ergamaa kufee biraa itti dhufe dubbii isa waaqarratti lola kaase sanadha. Waaqayyo Arooniinis Miiriyaamiinis akkuma Museef waadaa galee isaaniifis waadaa galee sabaa akka geggeessaniif Waaqayyo Arooniifis Miiriyaamiifis waadaa galee kabaja guddaadhaan iddoo guddaa isaaniif kennee saba duraa akka isaan bu'aniif waamicha isaaniif godhee ture. Waan isin dhibu kennaa raajiiti yoo ta'e Waaqayyo Miiriyaamiifis Arooniifis Museefis kennee ture kennaa kana. Saba geggeessuudha yoo ta'es immoo Waaqayyo akkuma Musee maqaa dha'ee macaafa qulqulluu keessatti Miiriyaamiifis akkasuma Arooniifis maqaa isaanii dha'ee Waaqayyo waadaa seeneera. Bilisummaa saba Israa'el keessatti ga'ii dura bu'aa akka isaan taphataniif. Hacaafa Mikiyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 4 yeroo dubbisnu maqaa isaanii arganna.
garuu utuu Waaqayyo waamicha kana godheefi jiru utuu Waaqayyo kennaa isaaniif kennee jiru waan isaan arganii isa Musee harkaati. Waan isaan argan waan Waaqayyo akka isaanitti gargaaramaniif akka isaanitti saba gargaaraniif Waaqayyotti kenne osoo hin taane waan Musee harka jiru ilaalan sun immoo dogoggoraatti fide. Sun immoo cubbuudha. Sun immoo lola kaasa. Lakkoofsa 10 yeroo dubbisnu, lakkoofsa gidduutti hafes yeroo dubbisnu dhimma kana furuudhaaf Waaqayyo Waaqa irraa gadi bu'e. Musee ittiin ergine dur Musee erga iddoo tokko tokkotti Waaqayyo. Natti tola lakkoofsa 5 yeroon dubbisu aan gadi bu'aa nan dhufaa ittiin jedhe Museedhaan. Gara iddoo dunkaanatti wal ga'anitti Miiriyaamiif Arooniin waani an achittan dhimma keessan qabaa waan hin furuun qaba isin gidduu waatu jira jedhe dhaga'ee ofiisaatii. Gara Musee itti immoo dubbate Miiriyaaminis waamsise sadan isaanii iddoo tokkotti Waaqayyo dhaqee rakkoo dhalate furuudhaaf filate. Haasaa wajjiniin godhe dogoggortanii ittiin jedhe. Raajii yoo ta'e namni akka Museetti itti dubbadhe isin keessa utuu jiraate namni akka Museetti aan itti dubbadhe hin jiru. Kun immoo sababa ofiisaatii qaba. Kanaaf immoo Aaruun isin irra hin turre. Namni mul'ata arguu namni geggeessaa ta'e kan biraan jiraachuu danda'a garuu namni akka Museetti ayyaana dabaleef hin jiru Waaqayyootti falmuun hin danda'amu. Waaqayyoon dura dhaabbachuun hin danda'amu. Waaqayyo kennaa keenya akka nu gituutti akka nuun baachuu dandeenyutti nuuf kenna. Akkasuma kennaan keenya akka nuun hojjechuu dandeenyutti kennaa garaagaraa nuuf kenna har'as yoo ta'e. Arooniif Miiriyaamiif garuu. Wanti kun baay'ee hubatame. Dubbii wajjiniin godhee erga ta'ee erga haasaa wajjiniin xumuree Waaqayyo isaanitti addaan ba'e garuu milikkita lama gurguddoof irratti argan namni achi jiru keessumaa Miiriyaamiitii fi Aroon waan milikkita guddaa waan fuula Waaqayyootti ija isaaniin jabeessine waan lama argan. Lakkoofsa 10 akkas jedha. Yommuu duumessichi dunkaanicha irraa ka'ee Miiriyaam lamxooftee adii akka booralee taate. Hanga isheen buufata keessaa baatutti mallattoon araara Waaqayyoo dunkaanichatti akka hin deebiin argina. Waa lamatu ta'e addanatti tokko duumessichi dunkaanicharraa sokkeedhaan duumessichi immoo kan hin argisiisu Waaqayyo saba isaa wajjiniin jiraachuusaa kan isaan ittiin beekan duumessa Waaqayyoo isaaniirraa haguugee jirudha. Gaafa haasaa kanaa Waaqayyo dhaga'u garuu duumessicha sana dunkaanicha irraa fudhate akkas jechuun Waaqayyo isaan irraa fagaate jechuudha. Lammaffaa taateen iddoo kanatti mul'atu namni sila nagaatti Waaqayyo wajjin dubbachaa turte namni sila nagaatti fuula saba Waaqayyoo deddeebi'aa turte Miiriyaam lamxooftee lamxii akka booralee taate argan. Kana yeroo argu Aroon mataansaa baay'ine. Museedhaanis akkas jedhe Waaqayyoon nuuf kadhadhu nuyi cubbuu hojjenneerra jedhe. Tuwarraa waan keessatti kufne argine. Tuwarraa akkuma Miiriyaamiin nurratti dhoobamuu hin danda'a ta'e baay'een sodaadha. Nama meeqatu ija gaarii hin taaneen obboleessa isaa ilaala. Nama meeqatu ija gaarii hin taaneen obboleettii ishee ilaala. Nama meeqatu silaa walii wajjin hojii wangeelaa hojjechuudhaaf kan waamaman maqaa meeqa waliif moggaasu Waaqayyo beeka yoo nuun hin arginu ta'es yoo nutti hin mul'atan ta'es. Garuu waan iddoo kanatti argine kitaaban silaa maqaa dha irraa yeroo dubbisu utuu hinaaffaan Miiriyaamii fi gungummiin ishee mul'inatti adabamuu baate badii guddaa dhala ture jedha kitaaba kanarra. Itti dabalee hinaaffaan amala seexanaa keessaa isa tokko ta'ee garaa namootaa keessatti kan argamu yeroo ta'u dhiibbaan isaa balaa guddaa geessisuu kan danda'udha. Utuu Waaqayyo ariifatee tarkaanfiin fudhanne ta'ee wanti gidduu isaanitti dhalatu hamaa guddaa ture isa ta'uuf ture Waaqayyo beeka ture. Garuu Waaqayyo dafee tarkaanfii fudhatee gidduu isaanii dhaabbate. Inaaffaan amala seexanaatii bu'aan isarraa argamus baay'ee hamaadha. Kanammoo yeroo macaafni qulqulluun keenya nuuf dhugoomsu iyyuu
macaafa fakkeenyaa boqonnaa 27 lakkoofsa 4 irratti ogeessichi Solomoon akkas jedhee dubbata. Eekkamsi akka gara jabinaatti, aariin akka lolaatti guutee namarran dhangala'a. Caalaatti garuu hinaaffaa dura eenyutu dhaabbachuu danda'a jedhan. Eekkamsi gara jabina dhala. Aariinis al tokko tokko akka lolaatti namarra dhangala'a. Hinaaffaa dura garuu namni dhaabbachuu danda'u hin jiru. Amala salphaadhaan nuun jennu macaafni qulqulluun akkasittiin ibsa. Dhugumas immoo salphaa miti. Jalqabayyuu maatii walitti hin buune walitti buuse waan ta'eef. Hinaaffaaf ofittummaan maatii jalqabaa walii wajjin jaalalaan jiraatan gargar baase erga ta'e har'a lafarratti namoota walitti hin buusu jennee yaaduun gowwummaadha. Hinaaffaaf ofittummaan waaqarraa ergamoota takkaan kufinii sababa kufaatii isaanii yoo ta'e nuuf har'a sababa kufaatii keenyaan ta'u jechuudhaaf ragaan qabu. Hinaaffaaf ofittummaan maatii cubbuu wajjin wal hin beekne gargar baase yoo ta'e har'a maatii lafarra jiraatan gargar hin baasu jennee dubbachuudhaaf hin dandeenyu. Tarii hundaa'uun biyya miidhuu waldaa miidhuu hin danda'u jennee dubbachuu hin dandeenyu. Baay'ee miidha. Yoo hin yaadattu ta'e macaafa qulqulluu keenya keessatti maatii Yoseef yoo maqaa dhoofne maatii fakkeenya nuuf ta'an maqaa dhahuus dandeenyudha. Yoseef obboloota isaatiin hinaaffaan itti ka'e. Yoseef obboloota isaatiin du'ii itti murtaa'e. Yoseef obboloota isaatiin gara jabinni guddaan irratti taasifame. Gara jabinni guddaan. Utuun ho'iniif Yoseef maatii isaatti addaan ba'e. Utuu jaalalli ittiin argisiifatamiin. Yoseef irratti tarkaanfiin adabbiin hamaan tokko isarratti ta'e ka'umsi isaa rakkoon isaa hinaaffaaf ofittummaadha. Hinaaffaan maatii diiga. Hinaaffaan waldaa diiga. Hinaaffaan obboloota koo biyya diiga. Yoseef biyya sana maatii isaa keessaa erga gurgurame booddee maatii sammuu qulqulluudhaan nama sammuu qulqulluudhaan kennaa namaatti gammadu gaafa argate garuu Yoseef manatti jibbame Yoseef gaafa nama hafuura nagaatiin kennaa namaatti gammadu gaafa argatu garuu biyya geggeessii ittiin jedhame. Biyya geggeessuu siif mala ittiin jedhame. Obbolaasaa gidduudhaa garuu gara jabina guddaadhaan gurgurame Yoseef. Nama akkasii dhorkuun nama akkasii dura dhaabbachuun cubbuudhaa hamma jechuu itti fakkaatutti ga'an namoonni ormi sun gaafa Yoseefiin argan macaafa seera uumamaa boqonnaa 41 keessumaa lakkoofsa 38-41 yeroo dubbisnu kabaja Yoseefiif namoonni biyya sanaa namoonni biyya boojuu biyya ormaa itti Yoseef gurgurame Yoseefiif argisiisan argina. Kabaja guddaa gara mootii ta'uu kabaja guddaa gara mootii ta'uutti. Isa fichisiisu isaaf kennan. Namni tokkoyyuu Yoseefiin ati hormaa ittiin jechuu hin dandeenye sababni isaa dibata waaqayyoo Yoseefiif kenne irratti arga waan ta'e. Sababni isaa ulfina waaqayyoo Yoseef irraa kaa'e waan arganiitiif Yoseefiin ati nama Yihudaati ati nama biyya kanaa miti biyya kana keessatti bulchiinsa bulchuu hin dandeessu ittiin jechuu hin dandeenye waan guddaatu irra jira waan ta'eef. Waan guddaa irra jiru sanatu garuu mana abbaa isaatiiti isa baasise. Yoseefis kennaa guddaa waaqayyoo isaaf kenne kanaan biyya sana ijaare. Baay'ee sinni ba'a. Yeroo biyyi guutummaatti beela guddaa keessa jirtu biyyi geggeessummaa Yoseef argatte biyyi Gibsi garuu midhaan biyya ormaatti iyyuu gurgurti ofirra darbite. Kennaan nama waaqayyo nuuf kennee nu miidhu nu ijaara malee nu miidhu nu balleessu nuuf gaariidha malee qabeenya obboleessa keetii waan inni qabu yoo waaqayyo isaaf dabaleyyuu si miidhu waaqayyo karaa isaa si tajaajila malee. Yoseefiif kennaa isaaf kenname maatiin Yoseef sirriitti hubachuu hin dandeenye abbaasaa iyyuu dabalate.
biji gips garu sirritti itti gargaaraman yoseefiif iddooma yoseefiif malu kennan gara xumuraatti gaafa isaaniif galu. Namootaaf iddoo isaanii malu lafa isaan itti tajaajiluu danda'an lafa isaan itti gahee ofii isaanii bahuu danda'an garaa guutuu kennuuf baay'ee ogummaadha. Maatii keessatti waldaa kiristiyaanaa keessatti dhiirriin sadarkaa biyyaatti namootaa fi iddooma isaanii malu yoo laanne eebba malee abaarsiin argamu gaarii malee hamaan hin ta'u. Yoo sanarraa alaa garuu iddoo nama kamiyyuu dhaabbannee waan nuun jijjiiruu dandeenyu waan nuun fooyyessuu dandeenyu hin jiru. Waan nuun fooyyessuu dandeenyu yoo ta'e ittuu achii gadi eebba dhabu. Waan nuun jijjiiruu dandeenyu yoo jiraate dhiisumaayyuu irra deebiidhaan nagaa dhabu. Namoota wajjin wal qoccooluu bu'aan isaa kanuma. Yeroo tokko macaafni qulqulluun waan nutti agarsiisu uumama boqonnaa 13:8-9 gidduutti dubbii baay'ee garaa nama nyaatu tokko argina. Abrahaamiif Loox gidduutti wantoota dubbiin walitti nama deddeebisiisantu ta'uu jalqabe. Abrahaam akkas jedhee dubbii dubbata Looxitti. Abrahaam yommus Looxiin nuyi waliif obboloota. Kanaaf sii fi ana gidduutti warra horii kee tiksanii fi warra horii koo tiksan gidduuttis qoccolloon hin ta'in. Kunoo lafichi guutummaan isaa si dura jira. Mitiire anatti gargar baafadhu. Ati gara harka bitaa yoo fudhatte ani gara harka mirgaa nan dhaqa. Ati gara harka mirgaa yoo fudhatte ani immoo gara harka bitaa nan dhaqaa jedheen. Abrahaam iddoo kana Looxii wajjin waan walitti buusaa jiru tokko arge. Waaqayyo Looxiinis eebbise, Abrahaamiinis eebbise, qabeenya baay'ee isaaniif kenne. Abrahaam namni Waaqayyo akkas jedhe gaafa dubbiin ga'u, gaafa wal qoccolloon baay'atu, gaafa ofittummaan anaaf ta'uun gidduu isaaniitti rakkinaumsuu barbaadu, gaafa hojjettoonni Abrahaamiif hojjettoonni Looxii dugda duubaan wal ilaaluu jalqaban gaafa qoccolloon baay'atu akkas ta'uun qabu jedhe Abrahaam namni Waaqayyo. Naaf sirraa lolli hin bareedu yaa Looxi. Kanaaf immoo akka isaan godhaan har'a filannoon sii kenna. Yooti gara bitaa fudhatte an gara mirgaan dhaqa. Yooti gara mirgaan naaf caalaa jette immoo anoo gara bitaan dhaqa dursa filadhu. Nagaatti jiraanna walitti bu'uun hin barbaachisu jedhee Looxii fi filannoo jalqabaa laate. Akkuma Yoseefiif iddoo Yoseefiif malu kennanii sammuu nagaadhaan biyyi badhaate Abrahaam nagaa fuula isaatii eeguu barbaada waan ta'eef Abrahaam garaa ofittummaatti du'e garaa hinaaffaatti du'e baatee lafarra jiraata waan ta'eef Looxiin dursa fudhadhuun barbaada ta'eetti jedhe. Looxii carraa kana argachuudhaaf baay'ee nama gammadee fakkaata. Looxii carraa kana of dabarsuun barbaanne sirriitti namatti gargaarame ogummaa nama qabu wayii fakkaata bilchaataa wayii fakkaata. Nama meeqatu filannoo ofiisaatiif jedhee nama meeqatu gaarii ofiisaatiif jedhee nama meeqa irratti dhiibbaa'umsi laata. Nama meeqatu filannoo ofiisaatiif jedhee waldaa kiristiyaanaayyuu miidhe laata. Nama meeqatu ofiisaa dursuudhaaf jedhee obboleessa isaa gufachiise laata. Gaaffiin kun hundumtuu deebii argachuu qaba. Abrahaam si gufachiisuun barbaadu. Iifin carraa dura filachuu ofii kootiif laachuun barbaadu. Carraa sana yoo qabaate yoo Abrahaam carraa jalqaba filachuu yoo itti gargaarameef itti gargaaramu dhe Looxitti hime. Looxi immoo baay'ee namaaf shaala waan fakkaate of fakkeessee fi carraa sanatti jalqaba fayyadame. Gara iji isaa irra bu'u ilaalee gara gaariitti fakkaate gara mandaraa Sodomiif Gomoraatti dhiyaatu lafa diriiraa eedichaaf mijataa foonsaa gammachiisu fudhatee gara sanatti gore. Abrahaam ishee hafte fudhatee tole jedhe. Seenaa kana duukaa buutanii yoo dubbistanii Looxii ofittummaadhaan fudhate waan ta'eetii fi jaallatee otoo hin ta'in dirqamaan harka isaa qullaa biyya kanaa keessaa bahii ittiin jedhamee harka isaa qullaa biyya sana keessaa bahe. Wanti nuuni obboleessa keenya dursinee walitti qabnu harka keenya duwwaadha. Homaa bu'aan irraan argamu.
Wanti nuni hinaaffaadhaan ofittummaadhaan walitti qabnu baay'eensaa duwwaataa obboloota koo eebbi Waaqayyoo keessan jiru. Wanti nuni nu fayyadaa jennee ofii keenya dursinee nama kan biraa irratti dhiibbaan taane humsine baay'eensaa eebba keenyan ta'u. Kanaafidha macaafni qulqulluun namni addumaa addaan waan isa duwwaatti tolu qofa hin ilaalin waan obboleessa isaatti tolu isa ilaalu kan inni jedhu. Garaa obboleessa dursu garaa obboleettiitti gammadee atis addanaan dhaabbadhu anis addanan jira jedhu garaa walitti gammadee Waaqayyo ayyaana sii baayise jedhutu qabaanni hammamee bifamne ittiin yaadu. Har'a garuu garaan hinaaffaan guute garaan ofittummaadhaan guute ifiin biyya lafaa keessaa inni jiru waldaa kiristiyaanaa yoo waan seenee fi walitti bu'iinsi utuun jaallatiin uumama. Walitti bu'iinsi kun garuu walitti bu'iinsa namootaaf namootaa duwwaa ta'een dhaabbatu walitti bu'iinsa Waaqayyoof namootaas ta'a malee. Walitti bu'iinsi kun garuu walitti bu'iinsa baay'ee tuffatamu osoo hin taane walitti bu'iinsa mootummaa Waaqayyoo nama dhoowwatu ta'uusaa akkas hin beektaniif akka hin beekuun barbaada guyyaarra. Garaa Abrahaam keessatti hawwiin waan gaarii ilmaan namootaaf gochuu akkuma waan gaarii ofiisaatiif godhutti isarratti dhangala'ee ture. Kanaafidha looxiif gungummii malee jalqaba kan inni laatuuf. Hafuurri mataa ofii badhaasuu hafuura seexanaa yommuu ta'u, lapheen jaalalli kiristoos keessa guute garuu gaarummaa ofittummaan keessa hin jirreen guutamaadha jedhama caafi. Hafuurri mataa ofii badhaasuu hafuura seexanaati. Lapheen jaalalli kiristoos keessa guute garuu gaarummaa ofittummaan keessa hin jirreen guutamaadha jedha. Akkuma silaa waadaa isiniif seene Yaaqoobiin dubbiseen jalqabeen Yaaqoobiin dubbisuudhaan xumura akkuma isiniin jedhe gara ergaa Yaaqoobii tan isin deebisa. Ergaa Yaaqoobiin dubbisnee walitti qabna. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irraa akkas jedha. Wal loluu wal qoccoluus maaltu isin gidduutti kaasee? Kajeellaa keessan isa bu'aa dhagna keessanii keessatti wal lolutu kana kaasa mitiire. Waa kajeeltu malee hin qabaattan waan nama hawwitanii ajjeesuuf hin kaatu. Garuu isa hawwitan argachuu hin dandeessan. Nama qoccoltu nama loltus kanaanis hin argattan. Waaqayyoon kadhachuu waan dhiiftaniif wanta barbaaddan qabaachuu dadhabdan. Yoo kadhattan immoo yaada hamaadhaan waan kadhattaniif hin fudhattan. Isin kajeellaa keessan itti ba'uudhaaf yaaddanii hin kadhattu. Isin namoota gaggalagaltuu nana biyya lafaatti michoomuun diina Waaqayyoo akka nama godhu hin beektaniire. Namni michuu biyya lafaa ta'uu barbaadu diina Waaqayyoo of hin godhaa jedhu. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 1 kana keessatti Yaaqoob gaaffiidhaan jammara. Maaltu isin gidduutti qoccolloo kaasee? Maaltu isin gidduutti wal lola kaasee jedhee gaafata. Utuu Yaaqoob hin barreessineef ta'ee qaamaan dhaqee tajaajile ta'ee fuulaaf fuulatti gaaffii kana isaaniif dhiyeesse ta'ee maalitti dubbatu laata jedhee yaaduu jalqabe yeroon gaaffii kana dubbisu. Isheet akkas naan jennaan ani immoo akkas godhee inni akkas jennaan ani immoo akkas jedhee jedhanii haasa'u laata jedhee immoo yaade. Moo yookiin immoo akkuma wanta nagaan jiruutti dhoksanii darbuudhaaf haguuganii darbuudhaaf dhama ulaata jedhee yaade. Garuu Yaaqoob akkas jedhee isaanitti dubbata. Ergumaa gaaffii isaaniif gaafate booddee waa bakka nan deebisaanuu beekaa waan walitti isin buuse jedhee waan inni deebisaa isaanitti deebise natti fakkaata. Wanti walitti bu'iisa keessan ta'e isa kanadha. Isin koo waa kajeeltu. Waan isin kajeeltan immoo wanti baay'ee na ajaa'ibe waan gidduu keessanii obboleettiidhaaf yookiin obboleessaaf kennameedha. Waan isin gidduuti jiru irratti wal loltu malee waan isin gidduuti dhibe irratti mitiidha. Waan dhabneef wal lolleen beennu yoo wal lolle ta'e waan Waaqayyo nuuf kenne kan hafuuraas yoo ta'e kan foonii waan Waaqayyo nuuf kenne irratti lubbuun meeqa darbe lafa kana irratti. Nama meeqatu ifin biyyoo lafaa daariidhaaf jedhee dha'e wal ajjeese. Maatii meeqatu kennaa Waaqayyo isaaf kenne itti fayyadamuu dhiisee irratti wal lolee wal balleessa.
egaa isin kan walitti isin buuse isuma Waaqayyo isiniif kennedha. Kanammoo isin keessa yoo baatanii waan sadii waan kadhannaa irratti dubbata. Tokko kadhattanii Waaqayyo harkaa fudhachuun barbaadani. Lammaffaa immoo yoo kadhattanis garaamaadhaan kadhattu. Inni sadaffaa baay'ee na ajaa'iba. Waan kajeeltan argattanii fedhii garaa keessanii kajeellaa garaa keessanii itti ba'uudhaaf Waaqayyoon kadhattu. Waaqayyoon immoo kajeellaa garaa keessanii akka isin itti baataniif kennaa isiniin kennuudha. Gaafa Waaqayyo callisu gaa jarri wal loluutti ka'an. Jara gidduutti nagaatu dhibame. Jara gidduutti gungummiitu argame. Har'oo kan keenya. Walitti bu'iisi jiraa? Maatii walitti bu'ee jiraa? Waldaan walitti bu'iisa qabdu jirti? Sababa kamiif iyyuu waan fedhe iyyuu tarreessuu dandeessu. Garuu wanti walitti nu buuse, wanti walitti nama buuse yoo jiraate sababii cubbuu, sababii dogoggora keenyaati. Kanammoo hafuura nagaaf tasgabbiitiin yoo hiikan gaariidha. Isin obboloota gaggalagaltuu nana kana dhoksitanii wal loluun keessan hin ta'u. Isin wal lolaa jirtu duwwaa miti. Isin diina Waaqayyooti. Wal lolaa jirtu duwwaa miti. Waaqayyoo lolaa jirtu. Gara yaada garaa keessanii gaddaradhaa jedhee waamicha guddaa isaaniif godhee ergaa kana xumura yaa'ikoo. Anis waamicha guddaan isiniif gochuu barbaadu. Amala keessan keessaa hin tuffatinaa. Hinaaffaa yoo jiraatte. Amala keessan keessaa hin tuffatinaa. Ofittummaa yoo jiraate. Garaan ofiisaa dursuudhaaf ariifatu yoo jiraate ofiin goyyoomsinaa gaarii hin ta'u. Garaan obboleessa harkatti waa argee gammaduu hin dandeenye yoo jiraate maqaa Yesuusittan isin karadhaa. Waan jiru kana hin tuffatinaa. Lubbuu keessan balleessa. Gara Waaqayyootti deebina. Walii wajjinis jireenya qajeelaa jiraanna. Akkasuma Waaqayyo wajjinis jireenya qajeelaa jiraanna. Waamicha kana dhagahu akka dandeenyuuf Waaqayyo nu gargaaru. Sagalee Waaqayyoo kana kadhannaadhaan walitti qaba. Gooftaa galanni siif haa ta'u dubbii kee waan nutti dubbatte amala keenya keessaa amala siif hin taane baasuu akka dandeenyuuf. Tarii nutti gaarii fakkaatee nuuf sirrii fakkaatee waan nuun ittiin jiraanne gaarii miti ta'a. Sababii kanaafis obbolootas gufachiifne siinis yaa Waaqa irratti gaddisiisne irra ta'a. Maqaa Yesuusitti guyyaa irraati kaaste garaa keenya akka qulqulleessitu jaalala kee haa ta'u. Akkumati of dhiiftee nu jaallatte, akkumati ofirra nu mararsiifatte, nuti ofii keenya dursinee namoota ilaalu, ofii keenya dursinee namoota jaallachuu, ofii keenya dursinee namoota dursuu akka dandeenyu fayyaana nuuf dabali. Waan goonu hundumaayyuu hubannaa hafuura qulqulluun akka goonuuf nu gargaari. Qaalma kee Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Yeah.
jireenya koo naaf bareessiftaan siin eegaa. Akka kanatti hin hafuudhaan beekaa. Dukkanaa jireenya koo naaf bareessiftaan siin eegaa. Siin eegaa. Oh,